Wamacada shuqlee marbeel ijoollee shamarranii hundi keessan isinimatiin jiran. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Qoy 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 obboleettiitti shamarran keenya hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabajaa. Isin keessattuu shamarran Harargee namni isin harkate nama noobeelii nageenya harkaan qabatee maaltu shuqlee bilbila. Kanaafuu shamarran keenya hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabajaa. Shamarran Hararfaan takka lubbuu tanaa jira, lubbuyyee mangistii qaalii namaa hedduu si jaaladha, nuuf jiraadhu mangistii bareedduu addunyaa. Abbaa feete caaltaa siin jee lubbuyyee galatoomii. Abbaa miskiinaa, abbaa Iwwallisin abbaa hiyyeessa. siigaa ee. Mee nuuree official homaa tushkale melbel. Aboo mucaa burqaa tirtiraa urgaa akka hatiraa homaa tushkale melbel. Mee xixiqqoo kanarraa eenyu akkaan dinqisiifattan? Namni nan akka likki TikTok kanarraa dinqisiifadhuu fi namni akka likki jaaladhuu fi namni akka respect guddaa likki qabu abbaa miskiinaa, abbaa Iwwallisin abbaa hiyyeessa. siigaa eenyu eenyu maqaan isaa? Inni illee Saaladdiin Abdii jaama. Hedduu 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 takka Maasha dinqisiifadha. Allah, Wallaahi Maasha Allah. Likki dinqisiifadha. Maasha Allah wamaa tushkale melbel. Wallahi Saaladdiin Abdii isa qofaa miti anillee dhiifama hangaa iwwallisis hin jeessanillee Saaladdiin Hussein nama biraa jechiteen taasise. Saaladdiin jechuun dargaggeessa kabajamaa jaalatamaa mucaa akkaan jaalannu nama fakkeenya guddaa nuuf ta'u. Wallahi ani akka haadhaa fi abbaa kiyyaa takkatti laala mucaa sanii. Maaliif hedduu rispeektii guddaa qabaa fi wamaa tushkale melbel. Saaladdiin Likkittiin jaaladha. Bakka jecha siin ibsinu hin qabnu. Ani akka haadha abbaa kiyyaatti si ilaala. Wallahi obboleessa kiyya hedduu si jaaladha. Nuuf jiraadhu si jenna. Ati akka haadha abbaa keetti ilaaltu? Akka haadha abbaa kiyyaa caalatti ilaala isa. Wallaahi billaa hiyyee hiyyee isa hedduu gargaaraa bee waan ta'eef jecha wallaahi hedduu takka si jaalanna, hedduu takka si kabajna. Nuuf jiraadhu, amata dheeraa nuuf jiraadhu isiniin jenna. Dalagaa ta'e tanaas ittuma fufiin siin jaa habiibi. Maadara shurooleen mabbeen illee irraan dhiisiniisi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Arjun baga 200,000 galtee sin jaa, jabaadhu, kanaa ol sirraa eenaan jaa. Hedduu takka waan nama boonsu dalagu jirtaa, kanaa ol akkanii fi ati dalayduu dilaa miliyoona sirraa eenaan jaa, jabaadhu biroo kiyya. Maadara shurooleen mabbeen illee irraan dhiisinii sin jaa. Aboo jabaadhu gaa, mucaa mucaa mucaan kun nama jabaa beekaa yabbaleessa Oromoo. Mucaa kana mee isin hundinuu congratulation jaamboo haadha rawu. Arraan tana gaa kunoo Arjun yookaan ammoo warda irra dalaguudhaaf hin dhufne, arraan tana akkaawuntiin keessatti argamu akkaawuntii Caaliiti. Caalii jechuun gaa nama qashtii, nama bareedaa, nama waa'ee amantii, waa'ee musliimaa, waa'ee nashiidaa irra malee inuma hin daleyneeti. Micoon tun jabduudhaati. Viidiyoo tana akka agartanii like, share, copy link, repost godhaati. Nama hunda biraan gaa, akkaawuntii kana follow godhaadha. Nagaan nuuf jiraadha. Guys, arraan tana kunoo Master Fandishee akkaawuntii isaa keessatti argamnaa itti Shotokan kaaraatee warri barachuu barbaadanis kunoo asuma maastara keenya Fandishee biratti argamnaati. Akkaawuntii kanaaf warri haariya taatan follow, like, share, copy link, repost godhuu hin dagatinaadhaati. Nagaan nuuf jiraadha. Akkaawuntii kanaas follow nu godhaa isin jenna. Nagaan nuuf jiraadha. Oromoo teenya hedduu takka isin jaalanna. Silaa hortaan jiraachuu baattee fi silaa nyaara kulleen jiraachuu baattu jechuudhaaf hin dhufne arraan tana. Arraan tana Arjun Habiibi obboleessa kiyya arraan tana followers 200,000 seenuu hangeetti hedduu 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 takkaan sii gammade Habiibii kiyya, 200,000 sitti qaataa jechuudha. Akka hojii teetiitiin 200,000,000 sii malaa jechuudha. Karaa fuula duraatti deemsii jenna. Keep going, bro. Guyyaa eebbisaatii. Arjuun faan saahiba kiyya qaalii kaniin hedduu jaaladhu 200,000 baga nagayaan seente. Silaa akkaatun kufalchiistuun 200,000 sitti qaata, ganaa miliyoona seenta. Congrats hin jedhin jira beeki. Arjun fan, congratulation, baga followersii 200,000 geesse. Kun siin hin malu, miiliyoona sii mala, bakka guddaa ni geessaa. Brother, congratulation, baga geesse. Hayyee, kabajamtoota hordoftoota keenya, har'a eessumoo yookiin adeeroo keenya biratti argamna. Meegaa nama aartii keessatti fakkeenya keenya guddaa ati baabaa keenya nama jala hiriiree jala deemnu, maal nu dhaamta mee nuti ijoollee dhaloota abdii baru kanaaf? Artii jechuun kennaadha. Artii jechuun waan guddoo takka namni itti beekutti. Laakiin artiin obsa barbaachisa beektee. Waan daleeydan keessatti abdii murachuu dhabuu. Murannoodhaan waan hawaasa yoo akka komeedii ta'es waan hawaasa barnoota kan nuuf tokko. Kara fayyaatiin haa ta'u, kan amma Dr. Ali Birraa dokumenterii isaa waa'ee abbaa isaa ta'e kan dalagaan. Ali Birraa jechuun waa'ee jaalalaa, waa'ee fayyaa, ispoortii, waa hunda bakka waa hunda babal'isee ibsa jechuudha Ali Birraadha. Fakkii isaa jala deemuudhaaf abdii murachuu dhabuudha. Artii keessa roorroo jira, waa meeqaa jira. Amma fakkeenyaaf isin yeroo ammaa tana tana alhamdulillah jira, teekinooloojiin babal'achaa deemu jira. Karaa hedduudhaan. Laakiin wal eeggachaa dhiiroo yeroo ammaan tanaa kana maaltu irraa deema. Tiktooktara ta'uun amma Famous ta'uun nama dhibu. Famous ta'uun nama dhibu. Ni taata akka beektu. Amma nama ijoollee hedduu jira warra Taayilandiis akka takka akkanuma nasiibaan ka'ee mana wadaa jarraa bee. Ani maarre, ani maarre, ani maarre. Akkasii miti artiin. Artiin siyaasaa dha beektu, obboleessa kiyya, nama beektu. Kanaafuu abdii murii siin jira. Jabaadhu haa. Wallahi. Arjun Kashtii maati shokollee mabbeel baga foloorsii 200,000 seente. Foloorsii 200,000 sitti kaata. Foloorsii 2,000,000 fa'aa kuma dila sirraa innaa ganaadha gana 200,000,000 miliyoona malu kuttee akka fagaattee foloorsite tana lakkoofsi dheeratee dubbisuu wallaallaa ganaadha. Ati jabaadhu, jabaa keenya, si jabeeffannaa, si jaalanna. Egaa har'aan tana mana Caalii keessatti argamna. Maatii Shikilee Mirbeel Caalii ah qashtii magaalaa Qabboo urgooytuu akka shaampoo mutiyyoo mallaan sii daabboo. Maatii Shikilee Mirbeel, wallahi ati silaa bar namni si argatee Maatii Shikilee Mirbeel nammoo godhii si jee maalitti si haa fakkeessu. Ani mucaan tuni hedduu dasna jettii. Nashiidaa qofa irra daleedii, muuziqaa irratti hin daleeddu. Namoota baay'ee komatii jala barreessanii muuziqaa irratti dalagi jedhanii, garuu isin ani nashiidaa irra malee hin dalagu jetti yeroo baay'ee jechuudha Maatii Shikilee Mirbeel. Kanaafuu Caaliyyee, Caalii lubbuu, jafaadhu siin jenna. Wallahi hedduu bakka I love you. Nuuree Official, baga nagayaan gara magaalaa Maayaa Siitii nagayaan dhuftee siin jaa Maatii Shikilee Mirbeel. Baga nagaan nu eetan si jenna. Hayyee, mi'aati wardaa teenya tun irrinuma maalii qabdi? Maatii Shikilee Mirbeel yeroo hunda arrabsaa oltame naa. Hara akkasii miti wallahi, kan bira nu hubattan malee. An wardaa Oromoon waan jaalatan hammatanii yaanii, an wardaa wallahi bila hedduu takkaan jaaladha. Niin jaaladha fin akkasitti wanta jaa malee arrabatti hin fudhatina. Faaruudha tuni, bakka waan hin fadhuufin akkas jaa malee waan biraatiif miti. Wardaan nama hariifaa, nama muudii qashtii qabu, nama bareedaadha, nama hariifaa, walumaa galattuu nama das nama jiru. Namni tokko ka wardaa jibbu inuma hin jiru sun jaa tana irratti. Mee muudii takka wardaan ibsaa, muuduma takka. Wardaan muudii takka hin ibsamtu wallahi billahi. Nama bakka namni suuraa isiitii miti, fuuluma isiitu arkee bakka ni jiraami. Isii agaree waan biraa laaluun barbaadu, isii agaree dhalaa biraatu arguun barbaadu siin jaa. Tujjaarummaan dubartii Maatii Shikilee Mirbeel gaafa heerumte qofa. Maatii Shikilee Mirbeel, dhiirti amma nuti warri dardaraa Maatii Shikilee Mirbeel feetu konkolaataa miila afurii kan miila sadii yoo qabaanne so Maatii Shikilee Mirbeel nuti immoo fakkeenyaaf akka keenyatti tujjaara jechuudha. Maatii Shikilee Mirbeel, garuu dhalaa Maatii Shikilee Mirbeel osoo qabeenya feete qabaatte, osoo fooqii meeqa qabaatte, miskiinummaa numa qabdi jechuudha. Maatii Shikilee Mirbeel, gaafni isii tujjaara taatu gaafa heerumtee jaarsisii bobaa jaarsisii jala seentu qofa. Maatii Shikilee Mirbeel, kanaafuu yaa shamarran keenya Maatii Shikilee Mirbeel, isin hundaa isin haa tujjaaromsu, jaarsa gaarii rabbi isin haa kennu. Halafaa fi manamma gaashee kakakiyyaa kamallaa dhodhomooytee matarkafaa dhalaa boosee haa fakkaatu kana mallaan isaa. Maatii Shikilee Mirbeel, akkanaa kana heerumaa. Maatii Shikilee Mirbeel, ah hay chaasii gaara mallaa fiizee armallaa hin heerumuu didee, dubra gaddeebi'ee dubra faarsa, dubrii hin heerumuu didee maali sabalaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Arra waan ajaa'ibaa akkumaan daataa banee ol seeneen Arjuun 200,000 galee jira jechuu dhagahe. Arjuu keenya, hedduu takka siif gammannee, hedduu takka gammannee. 200,000 miti, miliyoona siif hawwinaa. Gammannee, gammannee, wallahi gammachuun teenya gammachuu teetii waliin haa taatu jenna. Hedduu takka gammannee, wallahi 200,000 miti, miliyoona siif hawwinaa. Oromoon teenya jajjabaadhaa, jajjabaadhaa, galatoomaa, galatoomaa. Gammachuun Arjuun gammachuu tiyyaa. Arjuun fan baga 100,000 galte. Arjuun, congra bro, baga 200,000 galte. Hanqa 1,100,000 sirraa eegganna. Kana qofaa mee kana caalaa sirraa eegganna. Baga 100,000 nuuf galtee sin jenna, brother. Baga gammaddee, gammachuun ta'e gammachuu teenya. Nu hundaan siif gammade, baga 100,000 galte. Warri Arjuuniin congraan jenne kana nyaattu. Warri Arjuuniin congraan jenne, warri Arjuuniif hin gammanne kana nyaattu. Arjuun fan baga 200,000 galte. Hanqa 1,100,000 sirraa eegganna. Anoo folon gootanii Oromoo ta'u. Anaas 100,000 galchaa. Arjuun kiyya, congratulation bro kiyya, baga gammaddeen sin ja'a. 200,000 si xiqqaata, gana 200,000 sirraa ennaa. Baga gammaddee bro kiyya, gammachuun ta'e gammachuu teenya.